In the morning. Ganama ganam. Nagaa bultee dammoo nagaadhaa eeyyeen gaariidha. Uumaa hin jedhu abjuun akkamii kanaaf kana fakkaatan afaan Ingiliffaatiin jaalalleewwan lamaan yeroo haasa'an akkamittiin akka waliin haasa'an ni ilaallaa jechuudha. Ladies and gentlemen, welcome to Oro English. This is Oro English with Sis. Baga nagaan gara Oro English dhuftan. Wait till the very end of this lesson. Let's dive into it. Great. Akka fakkeenyaatti caalaadhaaf boontuu gidduu waliin dubbii gaggeeffamu halaalluu jechuudha. So caalaan nagaa bultee dammaku akkam gaariitti rafte yookiis immoo abjuun akkam ture ribni akkam ture ni jedha. So afaan Ingiliffaan akkana jechuu barbaada. Good morning honey. Did you sleep well? Good morning honey. Good morning honey. Did you sleep well? Good morning honey. Did you sleep well? Jechuu ni dandeenya jechuudha. Nagaa bultee hoo dammaku akkam ture galagalli yookiis immoo ribni akkam ture gaariitti raftee taa'u jechuu barbaada. Akkana jechuu ni dandeenya jechuudha. So boontuun immoo nagaadha eeyyeen gaariidha. Ati hoo jechuu barbaada. Good morning. Yes I did. How about you? Good morning. Yes I did. How about you? Jechuu ni dandeessi jechuudha yookiin akkana jechuu ni dandeenya jechuudha. Eeyyeen nagaadha yookiis immoo abjuun yookiis immoo ribni bareeda ture. Ati hoo jechuu barbaada. Akkana jechuu ni dandeenya jechuudha. Akkana jechuu ni dandeenya jechuudha. Sana booddee caalaan deebisee homaa hin jedhu abjuu haaraa tokkoon argee garuu homaa hin jedhu galagalli yookiis immoo ribni garuu abjuu haaraa tokkoon argee jechuu barbaada. Not bad. Not bad. Not bad. Not bad. I had a strange dream though. Homaa hin jedhu jechuun not bad. I had a strange dream though jechuun immoo faallaa waan sanaati. Homaa hin jedhu garuu immoo ittiin tollee jechuudha. Though even though kanaaf kana fakkaatan kan nuyi fayyadamnu like akka negatiiva waan sanaati jechuudha. Ribni homaa hin jedhu garuu abjuun sun akka ittiin tollee baay'ee jiru. I had a strange dream though jechaa jira jechuudha. Kana jechuun abjuu haaraa tokko argee abjuun ittiin tollee jechaa jira. Good. Bakka karoora isaanii yookiis immoo karoora guyyaa waan tokko tokko ilaalchisee haasa'uun isaa hin hafu. So isa kan ilaalchisee immoo jechoota akkam akkamii fayyadamu mi'a haa ilaalu. So caalaan karoorri kee har'aa guyyaa har'aaf karoorri kee maali jedhee gaafachuu barbaada. What is your plan for today? What is your plan for today? What is your plan for today? Jechuu danda'a jechuudha. Karoorri kee har'aa maali? Karoorri kee har'aa maal gochuu yaaddeettaa? Isa hojii yaaddeettaa yookiis maal jechaa ni jenna. So what is your plan for today? What is your plan for today? Jechuun karoorri kee har'aa maali jechuudha. Sana booddee boontuun deebistee ani waa bituudhaafan gara suuqii deemaa jira yookiis gara buutiikii deemaa jira. Whatever it is, ati hoo jechuu barbaada. I'm going shopping. I'm going shopping. And you? I'm going shopping. I'm going shopping. And you? Jechuu ni dandeessi yookiis immoo dhayotee jechuu ni dandeenya jechuudha. Akkana jechuu ni dandeenya jechuudha. Great. Sana booddee caalaan deebisee ani riipoortii wanta hojjechaa jiru sana qaba. So riipoortii kana xumureeni booda wal agarra. Riipoortii of harkaan qabu yookiis gabaasa of harkaa qabu sana xumuree booda wal agarra jechuu barbaada. I'll finish my report and join you later or see you later. I'll finish my report and join you later. Amma riipoortii yookiin gabaasa koo ofirraa fixeen booda wal agarra jechuu barbaada. I'll finish my report and join you later. Jechuu ni dandeenya jechuudha. Akkana jechuu ni dandeenya jechuudha. Good. Good. Walumaa galatti karoorri kee gara fuula duraa hoo maali? Karoorri kee gara fuula duraa maal fakkaata maalinni jechuu barbaanne immoo kincaalaan akkana jedhee gaafachuu barbaada. Future plan. What is your future plan? Jechuu ni dandeenya jechuudha. Akka sanaa jechuu ni dandeenya jechuudha.
isheen immoo sitti heerumee si waliin gammachuutiin jiraachuudha. Sitti heerumee si waliin gammachuutiin jiraachuudha. Kan wali koo gara fuula duraa jechuu barbaadu I wanna marry you. I wanna or I want to marry you kan jedhu kana gaafa dubbisnu I wanna marry you. I wanna marry you and enjoy with you. I wanna marry you and enjoy with you. Jechuu ni dandeessi jechuudha. Kan ni yoo ta'e immoo jechuu ni dandeenya jechuudha. Sitti heerumee si waliin gammachuutiin jiraachuudha. Kan wali koo gara fuula duraa jechuu barbaadu I wanna marry you and enjoy with you. I wanna marry you and enjoy with you. Jechuu ni dandeenya jechuudha. Sitti heerumee si waliin gammachuutiin jiraachuudha. Sana booddee inni immoo deebisee anillee akkuma kana damma gochuu barbaade me too honey. Irbaata maal nyaanna? Irbaata maal nyaanna yookiis immoo irbaanni maali jedhee gaafachuu barbaadu what is for dinner? What is for dinner? What is for dinner? Laaqana yoo ta'e what is for lunch? Cira yoo ta'e what is for breakfast? What is for breakfast? Jechuu ni dandeenya jechuudha. Sana booddee wantoonni immoo deebistee how about pasta? It's been a while. How about pasta? Or barbaadde gosa nyaataa adda sana galchuutiin it's been a while. Yoo jette erga nyaanneetii tureeraa. Paastaa erga nyaanneetii tureeraa. Kanaafuu paastaa nyaannu paastaan akkamii jettee gaafachuu barbaadu kana jechuu ni dandeessi jechuudha. Kana jechuu ni dandeenya jechuudha. Good. Sana booddeen immoo it's okay. It is okay. It's okay. It's okay. Ayyeen haa ta'u jechuu barbaadu it's okay. It's okay. Jechuu ni danda'a jechuudha. Good. Akkaataatti jaalala waliif ibsan ilaalchisee har'aa baay'ee sitti bareedeera. Har'aa baay'ee sitti bareedeera yookaan sitti toleera waliin jedhu. So akkasana jechuu barbaadu you look beautiful today. You look beautiful today. You look beautiful. Wow. You look beautiful today. Jechuu ni dandeenya jechuudha. Har'aa baay'ee sitti toleera baay'ee bareeddeetta jechuu barbaadu. Kana jechuu ni danda'a jechuudha caalaan yookiin nudha yoo ta'e jechuu ni dandeenya jechuudha. Isheen immoo thank you. You are so sweet. Thank you. You are so sweet. Galatoomii ajaa'ibsiifattee waaw galatoomii. Atillee baay'ee bareedda yookiin baay'ee qaaliidha mi'aadha jechaa jirti jechuudha. Atillee baay'ee bareedaadha jechuu barbaadu thank you. You are so sweet jechuu ni dandeenya jechuudha. Sana booddeen immoo deebisee only telling the truth. Only telling the truth. Dhugaa man jiru sitti himee nan waa biraa yookiis immoo ol hin qabee osoo hin taane yookiis immoo nan exaggerate godhinaa isaa jira osoo hin taane dhugaa man jiru sitti himee jechuu barbaadu only telling the truth. Only telling the truth jechuu ni dandeenya jechuudha. Good. Dhiifama balgaafachuu yookiis apology ilaalchisee dhiifama kabaja guyyaa walitti dhufne sana yookiis anniversary keenya kabajuun dagadhe jechuu barbaadu really I'm sorry I forgot our anniversary. Really really I'm sorry I forgot our anniversary jechuu ni dandeenya jechuudha. Dhiifama guyyaa walitti dhufne sana kabajuu yookaan guyyaa wal bare sana kabajuu nan dagadhe jechuu barbaadu caalaan kana jechuu ni dandeenya jechuudha. I was really upset but thank you for saying sorry. Ani baay'ee gaddeen ture yookiis immoo baay'ee aareen ture waan dhiifama naan jetteef garuu galatoomii jechuu barbaadu I was really upset. I was really upset but thank you for saying sorry. But thank you for saying sorry jechuu ni dandeenya jechuudha. Sana booddee caalaan deebisee amman surprise godha yookiis immoo kennaa yookiin waa hojjedhe si agarsiiseen surprise godha jechuu barbaadu I'll make it up to you. I'll make it up to you. Promise. Promise. I'll make it up to you. Jechuu ni dandeenya jechuudha. Akka kanaa jechuu ni dandeenya jechuudha. Hojjedheen si agarsiisaa amman surprise godha jechuu barbaadu kana jechuu ni dandeenya jechuudha. Good.
Good. See you again. Thank you.